obbolessa saatu durbummaako fudhatee kanaan booddee umurii wal sobuunaafeera. Suuraa keessan yookiin immoo kan riyaa keessanii galchuun tilmaamaan umuriinsaa yookiin immoo umuriinshee meeqa akka ta'e beekuu yoo barbaaddan umurii nama tokkoo beekuuf gaafachuu kan sodaattan yoo ta'e appilikeeshinii moobaayilii kan isinitti himu liinkiin isaa koomentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Liinkii kana tuquun appilikeeshinii kana daawunlood godhaa itti fayyadama. Yeroodhaaf maqaa kiyyee himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe jiituu magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyeellee kutaa 1-12 maatii koo bira taa'een ergan baradhee booddee yuunivarsiitii seeneen barnoota seeraan yuunivarsiitii Adaamaa 5 baradheen eebbifameera. Yeroo ammaa kanattis waajjira mana murtiitti qacarameen abbaa langaa ta'een tajaajilaa jira. Ergan hojii kiyya jalqabees reefu 3 fida. Jaalala kan hin eegale yeroon barnootaan kutaa 8 baradhu ta'us haa ta'uutii garuu dhiira waliin bahanii galuu haasa'uu fi wantoota garaagaraa kan hin eegale yuunivarsiitii seeniini. Yuunivarsiitiin isa beeku bakka gannataa isa wallaaleef immoo gahannama yookiin immoo bakka abiddaatii kan jedhani dhugaadha. Dur maatii koo bira yeroon ture dhiirota garaagaraa waliin akka ani barbaade kan taaneef haati abbaan koo obbolaan koo ija isaanii otoo narraan buqqaafatiin sirriitti na eegu. Amma garuu yuunivarsiitiin seeniin akka carraa ta'ee 5 eessumni kiyya 3 baratu yuunivarsiitii Adaamaa keessa barachaa ture. Isa sodaadheenanis xiqqoo tasgabbaa'e. Sanaan booddee garuu barattoota dubaraa fataa jechuu barbaadan barbaadeen reyoota koo godhee mana maatii koo bira yeroon jiru dhugaatii dhuguu miti bunallee tole jedheen hin dhugu. Yuunivarsiitii Adaamaa seeniin 2 haga 4 garuu dhugaatii alkoolii dhugamu kan abbaan koo hin beekne anan talasaatu dhuge. 2 keessatti jaalalleewwan garaagaraa qabadhus haa ta'uutii garuu kabaja kiyya kan fudhate jaalalaan baatii 2 qofa kan waliin turre gandi dhaloota isaa aanaa keenya jala kan ta'e dargaggeessa biyya koofi. Yeroo sanatti hagas mara natti hin beekamne. Haa ta'uutii garuu 4 barnootaaf seeniin eenyummaa koo kaleessaa maatii koo biraa fi qofaa koo yuunivarsiitii kana keessa yeroon jiraadhu maal akkan fakkaadhu yeroon baratti baay'een gaabbe. Guutummaa guutuutti nama gara biraan ta'eera. Yeroo muraasa erga nuufiif kennee booda dargaggeessa baatii 2 qofa na waliin deemaa ture. Yeroo sanatti anaan na jaallatu ani garuu laayifiif qofan isa barbaadu bira deemeen akka waliin taanu dhiifaman gaafadhe. Yeroo kanannis tolinaan jedhee jaalala marsaa 2 baatii 5 bifa gaariin waliin dabarsine. Sanaan booddee garuu inni na waliin ta'uu hin barbaanne. Karaa tokkos karaa biraas yaaleen dadhabeen nan dhiise. Sanaan innis baratee eebbifame anis 1 booddee baradheen eebbifame. Barnoota erga xumuranii booda kutaan gara biraa jiru hojii barbaachadha. Qormaata exit exaamii akka biyyoolessaatti qoramu marsaama jalqabaarratti darbeen carraa biyyaan fuudhe. Haa ta'uutii garuu biyyi naga'ee baay'ee ho'itu dhukkuba garaagaraa kan natti kaastu jiraachuuf kan nan danda'amne waan ta'eef baatii 6 erga hojjettee booda godina aanaa biyya keenyaa jalatti akka hin qacaramuuf jijjiirraaf carraan argadhe. Sanaanis hojjechuun eegale. Si'a kanagaa baradhee xumureen hojiis waan hin qabadheef kutaan itti aanu heerumuu maatii godhachuudha. Haatii fi abbaan koo obbolaan koo akkan heerumu natti himuu jalqabani. Dubartiin hojii qabattee jennaan ishee fuudhuudhaaf kansaa godhachuudhaaf kan barbaadu lakkoofsa hin qabu. Anis carraama kanatu na mudate. Inni jaarsis, inni dargaggeessis, dheeraanis, gabaabaanis, furdaanis, qal'aanis fuudhaaf na gaafachuu jalqabani. Anis itti yaadeen dargaggeessa tokko filadhe. Umriidhaan gara 8 hangafa mana jireenyaa kan dhuunfaasaa qaba. Maarreyanis tole jedheen isa waliin jaalala eegaleen baatii 8 jaalalaan erga waliin turree booda jaarsi ergamee sagantaan xiqqoo hiriyoota keenya biratti erga taasifamee booda mana isaatti galeen waliin jiraachuu eegalle. Yoo margana fudhatta
akka aadaa fi duudhaa keenyaatti deebbii kan jedhamu ni jira mitiire haati manaa fi abbaa manaan mana warra gurbaa yeroo deeman jechuudha. Dirqama waanna ta'eef wanta nurraa barbaachisu erga goonee booda manaa fi abbaa manaan koo gara mana warra isaa deemne. Guyyaa deebbii kanaa obboleessa abbaa manaa koo ta'ee kan hin argadhe yuunivarsiitii Adaamaatii kabaja koo kan fudhate. Jaalallee baatii torbaa oliif waliin turre. Anis nan rifadhe, innis ni rifate. Abbaan manaan koo obboleessa yuunivarsiitii Adaamaatii eebbifame akka inni qabu yeroo garaa garaatti natti mus. Haa ta'uutii garuu isa ta'a walirra bu'a jedheen gonkumaa shakkeen hin beeku. Boolla na liqimsu samii ofitti na fudhatu hin dhabe. Obboleessi isaas achuma taa'ee moobaayila isaatii akkamittiin kun ta'uu danda'e ansi dhiisnaan obboleessa kootti dabartee jedhee ergaa gabaabaa naaf barreesse. Otuu abbaan manaan koo hin argin ergaa gabaabaa sana balleesseen bilbila isaas bilokka godhee keessi koo nagaa dhabe. Hangan mana sanaa deemuttis nan ariifadhe. Haa ta'uutii garuu guyya lama booddee obboleessi abbaa manaa koo gara bakka hojii isaatti deebi'e. Yeroos xiqqo afuran baafadhe. Sanaan booddee garuu gaa'ilan qabu keessatti nagaan dhabe. Ofiif nagaa dhabeen abbaa manaa koos nagaa dhowwadhe. Ittimoo akka hin qabne nan beekaa. Haa ta'uutii garuu maal godheen yaada kana sammuu koo keessaa akka hin balleessu bitaanatti gale. Harka maatii koorraatii baheen jireenyi firiidemii yookiin immoo bilisummaa jedheen jiraachaa ture har'a kunoo gaa'ila koo keessa seenee bakkan nagaa argachuu qabutti nagaa dhabeen nagaa koorra darbeen nagaa namaa jeeqeen jiraachaa jira. Mee hiriyoonni koo seenaa kiyya dhaggeeffattan yaada keessan naaf qoda. Maalaa godhu tarii bor obboleessi abbaa manaa koo kun mana koo dhufuu ni danda'a. Torbee tokko torbee lama jiraachuu ni danda'a. Yeroo kana hagam gaa'ila koorratti akka inni dhiibbaa qabu yeroon ilaalu baay'een sodaadha. Obboleessi isaa yeroo barbaadetti dhufee gaa'ila koo diiguu ni danda'a. Dhugee machaa'ee yookiin immoo beekee akka ani isa waliin ture kabaja kiyya akka fudhate yoo dubbate ani boolla na liqimsu hin qabu. Tarii immoo namoonni biyyaa yuunivarsiitii Adaamaatti nu beekan abbaa manaa kootti yoo dubbatan ammas kunanaaf rakkoo hirriba na dhowwatu. Mee hiriyoonni koo seenaa kiyya dhaggeeffatan yaada keessan naaf qoda. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaati. Ulfaadhaa nagaatti galatuma. Suuraa keessan yookiin immoo kan hiriyaa keessanii galchuun tilmaamaan umriin keessan yookiin immoo umriin hiriyaa keessanii meeqa akka ta'e appilikeeshinii isinitti himu. Liinkiin isaa koomentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Liinkii kana tuquun appilikeeshinii kana bilisaan daawunlood godhachuu ni dandeessu. Kanaan booddee umrii wal sobuu naaf heera. Yoo yaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa nama barsiisu obboleettiin keenya tokko nuuf ergite isiniif dubbisee hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada keessan koomentii jalatti qoodaafi jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabaddee hin dhiyaadde kanuma fakkaatti. Yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatuma. Laayik, sheerii fi sabiskiraayib gochuun na deeggara. Seenaa jaalalaa xalayaa jireenyaa kan qabdan karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa 97738665 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiis Tashoomeedha. Qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii horaa bulaa.